Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftootaa fi daawwattoota, dhufne, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wanni jidduu tana ta'e, wanni torbaan kana keessa tahe, tan dhagayaa jirtan, tan arkaa jirtan, waan dogoggoraa osooniif hin tahin waan beekiin hojjetame jechuudha. Dogoggora jechuun akka tasaa jechi tokko si harkaatti seena malee dilli kun hin imalamu, imalli dilli kun hin arkamu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, wanni waan kana keessaa mufii guddaa nama ta'u, Ahbaashii irratti duulli deemu jira gama keenyaan jechuudha. Akkasuma wajji Ahbaashiin nurra duulu jirti. Namnummaan bakka tana keessa dhufee waan kana seene nama gartee isaan deeggaru jiru, bakka waa takka shakkiin qabu ni mul'ata, dirree taa'ee mul'ata. Duula Ahbaashiin duulu jirtu irratti, daa'ii ifii irratti, daa'iidha bar ijoolleen tun, ijoollee gartee nama amantii irra hin jirre gama amantii yaamu jirtu, ollaa inni najisa sagaraa adda addaatiin fasaadame gartee xaharu jiran, gara masgiidaa jijjiiru jiranii jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, kana ustaazni keenya Ustaaz Hakiim Hassan wasanaala keessa deemee arrabaa fi kanaan "Yaa jaldeessa, yaa hattu, yaa diqaala dhoorto" jee waa hedduu keessa deemee tuqeeme. Insha Allahu ta'ala viidiyoo itti aantu tana laaladhaame, dhoorto waan jaamee gartee inni dubbatee jiru. Insha Allahu ta'ala viidiyoo tana laalame. Namni Islaamaa dilana wal arrabsuun numa barbaachisa daawaa irratti yoo taatees, waan kana walii himuun akka qabdi. Garuu immoo mee viidiyoo tana dhageeffadha, insha Allahu ta'ala achi booda walitti dachaana. Tawo yaa dhoorto, yaa yatiima balaa, akkana jetta. Haymee moo dhiirummaan eessa jirti? Wiinni na dhiistii bare. Kanarra dhaabbataniiti Ahbaashonni suuraa Ustaaz Mahammad Bayaan fuudhanii, jecha Ustaaz Hakiim Hasan fuudhanii walirratti hidhan jechuu harkataniimi gammadanii kana sirbu jiranii. Insha Allahu ta'ala mee viidiyootti aantu waliin laalla, kootaan hordofa. Tawo yaa dhoorto, yaa yatiima balaa, akkana jetta. Haymee moo dhiirummaan eessa jirti? Wiinni na dhiistii bare. Yaa yeeyyi, yaa yeeyyii qalame, yaa yeeyyi qalamee mudawwara uffatte, maa tana filatta? Yaa yeeyyi qalamee mudawwara uffatte, maa tana filattaaya? Daa'iidha beek namni kun. Ka tuqamees daa'iidha, ka tuqees daa'iidha. Nama ajaa'ibsiise dubbiin. Obboleeyyan kiyyaa, wanni namni kun filate maali laata? Qalamee mudawwara uffatte tun maali wanni isiin filatte? Quraana Rabbii qaraasisuudha filatte? Badii duuba tun Quraana qaraasisu jirti bar. Kanaaf mee insha Allahu ta'ala kara viidiyoo itti aantutti yaana. Kana fakkaata, insha Allahu ta'ala. Waan hedduu takka nama suukanneessuu gaariidha miti. Sababa sanii yeroo ammaan tanaa Ahbaashiin dhiichisu jirti duuba. Ahbaash dhiichisu jirti akka ajaa'ibaatti. Ijoolleen gaachana taatee dura dhaabbattee Ahbaashiin mormu jirtu mataa keessa dhawamte qa. Egaa akkasitti insha Allah mee viidiyoo itti aantu waliin dhageeffannaa, koottaa obsaan. Ani ilmiin nama qaraasisaa jetteeti shamara biyya Arabaatirraa callaatiif godhu jirta, yaa hattuu balaa. Qawamaa tana filatte. Qawamaa tana filatte, obboleeso. Yaa qalamee yeyyii mudawwara uffatte, maa tana filatte? Hin agarte ni beeynaa, ni bar wal beeyna. Mana wal gallu wal beeyna. Akka nama tujjaaratti jimaa qarshii 2000 bitatee gaddeema bar. Qarrattee maallaqa hattuuti, sin beekaan. Sin beekaa, sin beeka, maalummaa keetiin si beeka. Aboo, maali dhiirummaan akkanaa tumboo? Dhiirri gabbee cabsee qabqa. Ani ilmiin nama qaraasise jetteeti shamara biyya alaarraa callaa dib godhu jirtaaya. Ilmiin nama qaraasise jetteeti shamara biyya alaarraa callaa dib godhu jirtaa. Namni kun, obboleeyyan kiyyaa, badii qaba yookaan callaa dib godhe ta'uu barsiisuutti jira moo ittiin jiru? Mee insha Allahu ta'ala obboleeyyan kiyyaa, jaldeessa jaanii daa'ii tuquun tun hedduu takka waan nama suukanneessati. Viidiyoo itti aantu dhageeffadha, insha Allah kana fakkaata. Tawo yaa dhoorto, yaa yatiima balaa, akkana jetta. Haymee moo dhiirummaan eessa jirti? Wiinni na dhiistii bare.